Nama Rabbii isaa sodaatu, namni Rabbitti amane. Namni Rabbitti amane akkasuma guyyaa aakhiraa ka borillee fuula Rabbii hin dhaabadha. Rabbi waan na gaafataa beeku khayrii haa dubbatu, waan caaltuu waan bareeda isaa ta'e haa dubbatu yookaan haa callisu jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Rabbilleen maal jedha? Haasawa biraa keessa waan jedha, "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum" jedha Rabbiin. Khayriin hin taane hedduu ammoo makoo isaanii keessa khayriin hin taane hin jirtu jedha Rabbiin. Khayriin hin taane jedhe hedduu makoo isaanii keessa. "Illaa man amara bisadaqatin", nama ammoo sadaqatti ajajaa ta'e malee, yoo sadaqatti wal ajajan malee, akkasuma "aw ma'ruufin", yoo toltutti wal ajajan malee, "aw islaahin bayna annaas", takka ammoo hedduu namaa tolchuuf yoo wal gaanii makoo ta'an malee jedha Rabbiin. ثم قال ربنا جل وعلا، eegana Rabbi achumatti waan jedhe، "ومن يفعل ذلك", namni akkas dalage jedhe Rabbiin, akka amma dubbate kana namni dalage, "ابتغاء مرضات الله", jaalala Rabbii barbaadaa jecha namni akkana dalage jedhe Rabbi. Wama amma maqoo taa'eef kana keessatti toltuu akkasuma hedduu namaa tolchuu, namni kun ka sadaqatti ajajuu kun dalagaa kana yoo Rabbiif jaalala Rabbii barbaadaaf ka dalage taate, "فسوف نؤتيه", ganaa isaa kennina jedha Rabbiin, "أجرا عظيما", galata guddaa ganaa isaa kennina jedha Rabbiin. Wallaahi, galanni guddaan jara keenya jannata Rabbiiti. Galanni guddaan jannata Rabbii kennaati jecha. Kanaaf yoo wal geennellee haasofni kenna haasawuma khayrii haa ta'u isinii jedha. Akkasuma وقال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: دلني على عمل يدخلني الجنة. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك هذا jedhe. Sahaaba rasuulaa keessaa rasuulatti dhufee waan jedheen, yaa ergamaa Rabbiiti, yoo mee na qajeelchi, mee na qajeelchi mee jedheeni ba, dalagaa yoo isii dalaga jannata na seensiftu, jannata sababa isii dalaguuti nan argadhu, itti na qajeelchi yaa ergamaa Rabbii jedheen namni wayii ergamaa Rabbiiti. Rasuulli waan jedhaniin, ila kanuma qabi jedhanii laa jedhan. Kanuma qabi jechuuni kana qabii taa'anii ni ooli jechuuni. Khayri naasa'e jecha dubbii. Hamtuurraa qabi jecha laal. Waan hamtuu waan malee dubbatuu irraa qabi. Irraa qabi jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Eegasii sahabichi waan jedheen, "أئنا لمؤاخذون بما نتكلم به", yaa ergamaa Rabbiiti, yoo isii waan isaan dubbannetti gaafatamnaa jedheen. Rasuulli waan jedheen, "ثكلتك أمك", haati teessi dhabbe jedhan. وهل يكب الناس, isii ilma namaa kan hin gombisa, على مناخرهم, huuruu isaanii tanaan in gombisa ibiddan, إلا حصائد ألسنتهم, waan arrabni isaanii haamatte tana yoo taate malee jara keenya. Subhaanallah. Wanni amma dachii diigutti jiru kijiba. Wanni amma dachii diigu jiru namiima. Wanni adda amma dachii diigu jiru kijibni kuni tooftaan baasan kun arraba malee waan biraatiin hin baafne namni. Subhaanallah. Akkana jedheen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. والمراد بحصائد الألسنة, haamaan arrabaa kabaana kun, جزاء الكلام, galata haasawaatiya. Galata haasawaa ka arrabaan haasawan, المحرم, ka inni haraama ta'e jechuu, وعقوباته, qixaaxota isaa jechuu, qixaaxota arraba kana. فإن الإنسان, ilmi namaa kun, يزرع, in facaasa jechuu, بقوله وعمله, jecha isaatiif dalagaa isaatiin, الحسنات والسيئات, toltuu fi hamtuullee facaasaa oolaa jedha. ثم يحصد يوم القيامة, waan facaafate san guyyaa qiyaamaa haamata jedha. Subhaanallah. فمن زرع خيرا, namni ammoo guyyaa kana khayrii facaase, يحصد الكرامة, ulfinna haamata jedha guyyaa qiyaamaa. ومن زرع شرا, namni ammoo hamtuu facaase, يحصد الندامة, nadaamaa haamata jedha. Subhaanallah. Kanaaf ummata keenya haasawa keenya maal goonaa? Dheeressinaa miti. Yoo shirkiillee taate arraba kanaan dhufa. Akkasuma yoo ammallee duuba ragaa dharaallee taate arraba kanaan dhufa laalle. Akkasuma yoo kijiballee taate arraba kanaan dhufa. Gurbaa tokko yoo yookaan niitii takka ta zinaa dalagin zinaa dalage. Guddaan arraba kanaan dhufa. Ma'asiyaa irraa gugurdaa halaakoo torban jedhan keessa jira, subhaanallah. Waan ija fiitiin hin argin. Ebaluu kun bara kana dalagee eenyu jedhe? Diimaa kana jedhe. Namni tokko nama tokko, intala takka guyyaa tokko, gurbaa tokko guyyaa tokko waan kana dalage jechuuf ragaan irratti argamuu qaba, ragaan. Hattan namni tokko niitii ifiitiin yoo akkas ka jedhu taate, ragaa malee irraa fuudhamu. Bar niitii isaatii ragaa irra dhaabu malee hin hajamu. Hin hajamu. Kanaaf wanni waan kana dalage arraba kana haa eegan. Akkasuma kijibni arrabaan kijiban, qotillee 30,000 bite, 35n bitee bar. Maal arraba kana. Wama silaa dalagdu gabaa keessa waan dalagan cufa arraba kanaan kijiban. Akkasuma hamti namaallee arraba kana, akkasuma namiimalleen arraba kana jala keessa. Yaa muslimtoota, eeggadhaa. Haasawa baay'eellee eeggadhaa. إن الإكثار من الكلام الذي لا حاجة إليه يوجب قساوة القلب. Haasawa akkanumaan arraba kanaan tanananananana gadi godhuullee goynana qalbii fidaya. Namni qalbiin goyne masjida Rabbiin dhufuya. Namni qalbiin goyne waan Rabbiin dhagahuya. Lammata isaa fi ibaada Rabbii garagara jiru. Kanaaf haa jabaannu isiniin jennaa. Asirratti waan jedhan: كما روى الترمذي من حديث ابن عمر مرفوعا، حديث مرفوع انتهي جچوغان ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم waan jedhan: لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله. Haasawan guddisina yoo dhikrii Rabbii taate malee. وإن كثرة الكلام، haasawa heddummeessuun ammoo dhikrii Rabbii malee، قساوة القلب، qalbii namaa tanaaf goynanaa taate jedhan jiran. Akkuma dachii yoo rooba Rabbii dhabde goydu, qalbiin gaafa wanni malee itti buutiin goyti. Gaafa goyte ilma karaasifachuu nafe, ifii qara'uu nafe, wanni dalaga, wanni yaada waan duniyaati. Namni haasofni isaa, yaadni isaa duniyaa qofa ta'e, aakiraa harka qullaa qabrii dhufe. Gaafa harka qullaa qabrii dhufe warra honquu ta'e. Kanaaf jabaadha, barakaa argadhaa isinii jenna. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله الذي قرب لحضرته من اصطفاه من عباده وقدم لخدمته، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، جعل العزه والسعاده في طاعته، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي كان كثيرا ما يسال الله ان يغفر لامته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى واطيعوه. الدنيا دار فناء ومآلها الى الزوال، وكل من عليها فان، ولا يبقى الا وجه ربك ذو الجلال. الدنيا تتلون وتتقلب ولا يدوم لها حال. الدنيا كسوق انتصب ثم انقض، ربح فيه الرابحون وخسر فيه الخاسرون. فما أسعد عبدا طلقها وأقبل على رب العالمين، وما أحسن من عامل الناس بالمعروف والإحسان واللين، وما أشقى عبدا نزعت من قلبه الرحمة والشفقة فسلك فيها سبيل المجرمين وفارقها وجميع الخلق عليه ساخطون. فاتقوا الله عباد الله. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك أن تعز الإسلام يا من برحمته على عباده تفضل، وأن تعلي شأن المسلمين، تتوجهم بتاج النصر والظفر والأمل، وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك عساكر الموحدين من قام بخير عمل، وأصلح على يديهم البلاد والشؤون. ونسألك اللهم يا حي يا قيوم، يا من لا تأخذه سنة ولا نوم، أن تعطي السائل منا والمحروم، وأن ترزقنا رزقا حلالا طيبا، يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم وفقنا لطاعتك وخدمتك وما تحبه وترضاه. اللهم نق قلوبنا من الحقد والحسد والطمع والبغضاء والمعاداة. اللهم احسن ختامنا وتوفنا على. على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله وافتح لنا بارقة من بوارق غوامض لوامع علمك المخزون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.